nageenii sanbadaadha nagaaf jalaltii sana dhaqabdu fleessan jirtan cufaat maqaan keen asli galgalu duuba qoomiteen tarraa wanni nu milannu nafaas nam uwwa flas siyaasaat amma tangani kun kan siyaasaa guyyaa diqoo tokko tafaag nami eenyutti gaavana keenyutti raiskii eenyutti women rep kee nami baratu guyyaa diqoo tokko taf duuba keenya keessa leet lafedduu keessatti nami uwwoof gabbaasee kuranaadhaa jedhee ammaan tana waan uf gurguruu jir literally waan qabu yookaan policy qabu nama gurguruu jir akkanaan kaunti marsabet keessa leet yookaan tawajeera ta badheera talee nami dudduubatti nami wafla edduutuf gabbaasee kuranaadhaa jedhee ammaan tan goswarraatti jechuu jir kaunti marsabetii tan keessa duuba fulaan nami guddoo itti jata nami uwwa kana fulaa women rep jedhan yookaan bulchiisa nam uwwa dur deeman fulaan nami edduun ka uwwa ka gabbaasee ammaan tan fulatana jedhee fula sun nami gaavana hin jiru ka senetaaleen hin jiru ka MCA jetuuleen hin jiru fulata tanatti duuba qoomiteen tarraa wanni nu barannuut maaf nami hin ka uwwa nafaas gugurda kan hin barbaadan maaf warri kura waliin dhoomnu ka warri nam hedduu ka dhibileen wanni ar nu barannu kaunti marsabet kan keessatti ammaan tan fula bulchiis nam uwwa sun nami ejjatu nam 8 warraat tolkaa immoo fulatan callaa warri nafaas qabaa farmaat nami cuftii orimoo sun arqomi tarra keessa baranna nami na waliin jiru Amina Guyyoo Alakhete isileen barcuma bulchiisa kan irregachuu jirtu yookaan barbaadachuu jirtu Amina Guyyoo Alakhete isileen warru mooyalee dhalatee guddate nu dhiyaadhaaf lanu daawwachuu jirtan cufaatti qoomi tanaatti maqaan keenan malee asli galgaloo karaa simuulee nu dhooftanii asaa keen kana daramuu dandeettanii karaa feesbuukiitiif ka yuutuubiilee nu hordofuu dandeettanii nu dhiyaadha tilee naamin Galatom. Fayyumaayyuu. Fayya. Duuba hojii qoomiteen jalqabannee hojii warsi nu daawwachuu jiruutti beeksiftee Aminaan tunuyyuu eenyu eessa dhalattee eessa guddatte. Galatoma mallee ka qoomitan naa kennite galat guddoo qabdan. Akkasliin jettee ani Amina Guyyoo Alakee Liibaniiti maqaanii nami guddinni hariyyaallee naan beetti qabballee guyyoodhaan. Ani dhalatumii kiyya mooyeluma dhaladhe dhaladhe guddadhe nami na dhale Guyyoo Alakee Liibaniitii fi jaartii faadummaa akka tuqaa jedhan arda mooyelee kan keessatti nami warkan lamaan hin beekne hin jiru Guyyoo Alakee aduu qarma jumbo hin ta'ini inni durii hojii sirkaala hojjeta ka hojii tanta sirkaala hojjetu arda kauntii isaa kutana fula hedduu qubannellee fulaan nu qubanne gaaf warri wal fuudhu mooyeluma wal fuudhanii mooyeluma dhalanne mooyelee laayisamisteen gaafan diqoo laayisamisillee ta'e diqoo ijoollee iskuula hin geenne gaafas inni health officer mooyelee laayisamisii gaddachaanee sololollee teen baadokaa health officer sololoo armatti iskuul gahee naasarii bakka standard 3 min 3 sololoo soom baada sololoo soomne ammallee mooyelee dachaanee marsabeet yaanam marsabeet teenne marsabeetillee standard 3 bakka standard 6 marsabeet soom from standard 6 bakka standard 8 mooyel soome mooyelli tobbaafadhe mooyelii gaals deeme mooyelii gaalsi tobbaafadhe baada mooyelii gaalsi tobbaafadhe Nairobi college dhuf Nairobi college dhufe University of Nairobi soome BCom degree tochi obbaase baadaan degree sun obbaase hojiillee argadhe hojii Equity bankiin argadhe hojii Equity bankiin argadhe kan hojii Equity bankii kee jiru ammallee masters yallee tochi baada masters obbaasellee hojii Equity taallee obbaafadhe Equity taallee keessa bahee hojii dhibita first community bankii tan ta'e islaana bankii islaana tan seen armatta mantana amma aygii hojii suni gan kudhan kee jira from Equity to first community bank 5 years gan kudhan kee jira ammallee masoomollee itti daradhee PhD tochuu jira waan leadership and governance Jomo Kenyatta University galatoomi dub qabu oja once refoon dubbadheetti irdeebine atilee namaanta nam barcuma bulchiisaa kan barbaadachuu jira akka nu beenu namni keenya kawwa fulaa kanaatti akka malee diqaa yaada kan keetitti nu waaftuu fulaa kanaatti diqaan namni of gabbaasee kiitiin ejjatu akkas namni of gabbaasee gaafa inni seneeteen ejjatu women rep kana serkaala sanii heenne tanaaf namni cuftee ejjatseya fulaa ammaan tana namni woodiitti yookaan county representative kallee namni ejjatu maaf akkaan
wanni akkanaati fi hojjaan akka laalee dhugaa dubbiin ateetti tuni ani yoo an biikee deemullee wanti amma marcuuf gaafadha nadheen isa amma san gadi hin baane jedhe gaafadha nadheen waan warri hin guutuuf seewufan hin beeku waan konfidenseedhaan tokko jira nadheen konfidensuun hin qabdise tasoomtillee hin jirti nadheen hojjaan akka laalillee hojiillee hin guuttillee waan dhiirti tokko hojjette nadheen dansaa waan hojii sunirra dansaallee hin hojjetti lakini nadheen minumaan qixooftee ijoollumaan qixooftee famlumaan qixooftee waan kallee hojjate laaltu famliilee namii hooldi nadheen minallee namii hooldi nadheen waan cuuf namii qajeelchu nadheen duuba pozishion kan waan guddoo nadheen itti gadi hin dhufneef hin beeku ammoo nadheen isan yaame ol kahaa jedha waan kan pozishoniin tun teessan taan callaan gafanaallee hin guunnu yaa soomti nadheen ta daktariillee miju ta akkum dasa soomte maalimootallee jirtu waan dhiirtii hojjechuu dandeechuuftiinu hin guunna nadheen uf gabbaasuu mal namballee nu qaba nuuf gabbaasuu malle duuba waan nuyi jikkoonumaan qixeef nuuf hin beennu nami nu haa nuti andhaamsi an nadheen hedhisuun galatoomi qabu ati namaan tan waan namni uf gadi hin baamneef nadheen ufaamintee kophaa gabbaatee ani hin guutaa itti ammaan tana yoo seera ofii gurgurachuu hin dandeette jechuudha yookaan akka baantu jikkoon qixooftee achum keettee jechuudha ati akka nam soometti akka nam uwwaat ka gostan keessa gabbaa ka tamaartee waan iddoo agarte ka gosa iddoo hojii waliin hojjettee akka nadheen biyyaa ayaate kura barbaadattu agarte gostan ta'e akkamiin qarqartaa namni keenya ka uwwaa yookaan jarri uwwoof gabbaasee of dhaabbatee ejjatee gabbaa'ee kura fa'a barbaadatu. Galatoomii asli waan tokko qaraa naatiin namni hojja dhalate hin guddisan yoo guddisanii iskuul geessitee waan itti raffaaddee horii barbaadanii fuula waan ta'uun maliin cuftaatee ijoollee tan fuula wayitiin geetti ijoolleen tun hojja soomtee hojii argatteetti namni fasti isiin deebitee qarqaarta awwannisiisuun hojjaan egzaampoo sun fudhadhu ani wanti yana soomsiftee waan cufeena tochitee yaaf guuti ammoo wanti an argaa wanti yallee ag danda'u ya qarqaara mallee qarqaarsi warra baadona gubbaa jirra hin qarqaara ammoo yoo an suniin irraan thinking outside the box suniin irraan zayid bal'ise fikire kauntiin titulleen qarqaarsanarraa feeti ani narma dhaladhe biyya tana guddadhe areera harma qaba abuyyaa harma qaba haahuu harma qaba wanni hicufteen harmi jirti isiilleen equally qarqaarsanarraa feeti tanaaf kasoomee harmaan bahe hojiillee kadansa qaba ani kauntii tan akkamiin qarqaaraa jedhee of gaafadhe chaansii nan qarqaaruu ni dandamaan chaansii ani barcuma kanaan barbaadadhe yoo warri na filate itti gabbayee itti kadhadhe itti waan cuftahee fi akka durii haa wanti na guddist warrallee qarqaarsuun harka deeffachuuf wanni kan seen taanini akkamiin wanteen nadheewwanteen obboleeyyanteen pozishion akkanaa tan itti gadi hin baan akkamiin qarqaaraa wanni kunin warrilleen daallum hin qaban nami cufti qaru addunyaa tan keessa nami daalleen hin jiru wanti kunin pengiine awareness hin qaban tahanii training wayii tochanii fi waan kan keessa keessoo akka dasa itti himanii pozishoniin tun akkamiif akkana kan maaniin naamala kan anagan guuta agan hin guutta ati durii yoo taphattullee atakkan nami cufsinuu traits tafawuti qaba so waan kan teteessisanii yoo itti himanii biyyitilleen sila inum qalbeeffatti ijoolleen uwwiilleen dubartilleen ta'al jirtu waan kan qalbeeffatte hanin guutamaa hin tochine uf gaafii qabdi ammoo wanni hanqoon sun ta uwwiteen dudduubaanse ile confidence reef wedhee fi barannoota irra guddoon qabdu barannoota kana anamma akka soometti barannoota kaniin kennaafi arga ammallee asin waan atatti ammaan tana wanni idduu dudduub nu deebisee taqara barannoota hin qabne taan dhibii uf dhaabbannee ufiinee jen situ kaunti sun keessa dhalatee guddate dhiboo harkaan akka dubartoota kan fa'aa hin beektaa fa'aa waliin dhalatanii waliin guddatanii dhibii ammaan tana jarii keenya uwwaa akka kauntii marsabeetii mooyyalee fi solooloo fi saakufaati dhibii warri guddaan qaban kauntii keessaa. Dhibii guddaan zayitiin tokkara dhibaa gara awwanteen fuula dhaliisa kan fuula mini dhala kan
hin qabdu mataanitti ammallee ilmi isillee hin qabdu marraan beektu wanteen baaduu guddistii minuma dhadhalti minatto jadhaltillee complications jira hayyee qarqaarsa harakaa hin argattu marro garii waan harakaa lazima hospitaal wayii si geessanii hospitaalii sitti hin dhiyaatu arta qubattanii walti hin dhiyaatanii simuun hin jirtu lafti teen hin developine tokkin wanni zaidi chaangiya kan ka mara nama haadha ilmaan itti ejjatanii armaam garra sololo kana fuudhanii muudha fudhatte ambilaansiin hin jiru namni tokko biyyitii harki diqqaa harka uf hin dhaqqabdu kan walta dunam yaamanoonni kun daruura wanni kaan duuba jidduutti namni kun du'a jira jireenya jira ilmaan dhalatu jira waan hedduutti chaangee duuba jidduu sanatti kaawuntii saakuteen tanattu haadhu waan ijoollee dhuga kara kanaan dhabne kaaniin ijoolleen teenta dubraa girl child tan school guddoo warri kennin baadoo hojja gara traditional culture deebisan guddoo durii masoomotti nariifat ilmaan teenta dubraa amma ijoolleen taan school iyyaatu manum keessi yaati mana akka durii tikfayaanidhaan am tikisulleen hin jiru horiin obbaye bonii kana tulleen hin achaangiya kwa sababu ilmi sun hin qabdu confidence hin qabdu ilmi hojjaati qabaatte confidence hin dhufu hojjaati exposure hojjaati amman tana gabbaatee nam lafaati walti dhaqatteetti waan hedduullee baratta amnuini walum keeciifna anillee waan wanni qabbaltaatu waan asliin taatu so wanti haarettiin nami dhibiin barateen jirtu so tanuma sulleen hin achaangiyaa warkeen kawwaa duuba qabiiti taanini nami guddinni harka diqqaallee taate qarqaarsi guddaa gara kaawuntii kaallee hin argatan qarqaarsi kun ammaan naayiroobii tallee ganna guddoo taa'ee hojjaan kaawuntii biyyaallee laalee nadheen biyyaallee laalee nadheen biyyaa chamaa qabdi nadheen biyyaa uf gabbaatee ufii tetteewuu dandeetti nadheen biyyaa wanni support government isaanii irraa qabdi kaawuntii governmentiin supporta akka youth funds women empowerment funds sana nadheeni kaawuntii dhibii akka malee tumiite and akka malee irraa benefit illee argatti waan anujuun arge yani hojjaan gaafadhisii beesee sana akkamtu jetan akkan taane chamaa midhaafannee walti gad dhufnee project wayii midhaafannee nu amman tan nadheen 20 projectiin kenna kan faansiin nu argan nagas loon shambitannee loon aanan gurguran yoogat midhaafan hayyee saabuun midhaas nadheen biyya uf dadaalti callistee min keessin teettu kan wanni kun cuftinu qarqaarsi hojja qarqaarsi diqqoo tokko argata nadheen teennini warkallee ujiillee hin beetti wayiillee hin beetti kan waan kan cuuf tokkollee hin qabne imagine warri kunin exposure guddoo qaban hayyee ammallee lafti warraa developed lafti teen developinit laakini awwan teeniin stragolite nu guddisti iskuul nu soomsifti laakini hojja sila kam strago suniin akli sun cuuf qabdu yoo sila diqqoo tokko qarqaarsi diqqoo tokko bustiin tokko argatte zayiti fagaatti so amma wanti dudduuba guddoon waan bis qarqaarsillee guddoo hin qabu namarku ol qabatu namarku ol nu qabu guddoo hin qabu qarqaarsuun eessa argachuu dandeenya akka gartee namni keenyaleen ol kaayee jarbiyyaa dhibila qabu. Qarqaarsi suniin akkamiin dhufaa akka liidashippiin dhufu liidaship akkamii liidashippiin nam tokko callarraan dhuftu liida hojjaa jedhanii nam gartee nam cufaa yaadu nam cuftinuu gosti cuftii isaa ijoollee isaa akka abbaa yookaan akka haadhaa. Haati min tokko keessatti namni cuftii isi jaljir namni kun cuf isi jaljir laakiin nam kun cuf ka isi jaljiru haati qabballamalisi akkami asli amali akkami asli maan zayit feeti qabballamaan feeti hin beetti akkanaan family tan dhaqattee guddistee nam cufa boorana dartee nam cufa nama dartee yani namaanaa ta'a leadership illee akkas ta'uu malte nam cufa beekuu malte isi communityin tuni maan feeti maanti warraa malle
wanni ak zaidi hojjaa narratochi warkan qarqara maanii edee liidan kan gaafata yoo kan gaafate mataa isa callaan hin gaafatu namaan gaafata community tanaan gahan waan ati fikirte community negeri waan dhibi fayyite ati dhibi ati beetu pengine bisaan community ten bisaan hin qabdu eel qotaafi laakiin hojjaati laaltee warraan gaattee ar bad gurba eelaaniiti kanatti irnaa jiratetti ati gorsu wallaallee fudhattee waan kan lamaan meeza hirkeettanii waliin fikirtanii fula guddoo yaatan qarqaarsillee gadhuuf namni cufiin qarqaaramu so kwa hivyo hojjaan leadershipin waan akkasiitiin harka nam qabdee community teentanallee watochine nulleen development akkanaan argachuu danda'e. Galatoom. Dub qabbootiin ammaan tana nam jarkeen kan waan dur deemuu fedhu hojjan afaasee hinnan. Namni keen kan waan akka duraan of deemsisu waan hedduu qabati. Yoo kaawuntiilee hedduutiin tala fudhaadhaa tallaallee nadheen hedduun grup kee jirti. Grup namu waa ka kaawuntiidhanii ka garii ka mandelee wanawaa keedhan kulleen hin jiru. Ganne hedduu jiru wanni kun cufti. Amboo takka fuula inni baay'ee ni nagar. Namni inni qarqaarilee nagar. Wanni keen kun duuba maaf waltiin qaban maaf hojja cufaayyuu fuula tokkoon baasanii gadhiisan takka nam tokko leen qarqaarin akkanumaatti duu hagari. Akka ni reefu siin jedhasli wanni kun cuftinuu mata leadershipii kanarraabti. Hojjaan inni as anaasa liidaa ani jaarolee walti baatee yookaan walti baatee chama ittee waa midhaafattan arge asa liidaan waan kan dhufee taa'ee caqasee isi maa midhaasu jirtan akkam feetan qarqaarsa akkamii feetan eessan baatan edee gaafadhe yoo fuula warri baay'een suni achi fuudhee qarqaaruu danda'a. Waan qara fiixee barcumaanii nadheeni kunini barcuma bajetti qabuullenitti namni guddaan waan kalleerraan beeku. Barcumaan kun bajetti hin qabu. Nadheeni maaniif nafaas sun kennaniif sautiin nadheeni guddoo hin gadi hin baatu gar parliamentii kanatti. Dhiirumatti achi waldhaan malee gar keenya kana nadheen guddoo sautiin isa gadi hin baatu. Sirkaar kallee guddoo galatoonfadha ka chaansi kanaan nadheeni kennanii. Hassuwa chaansiin kun hin maanii chaansiin kun hin hojjaata achi teette nadheeni keleele dhaanta. Nadheeni keleele dhaante nadheen akkan dhiba akkana kee jirti bisaayyaati 4 hours bisaan nami diirammin adeemee ka bisaan hin dhugin ka uftuu diidum ka ilmaan hoosisu ka sagalee nyaatiin bisaan barbaadu lakin 40 kilometers fadeeman waan kan tokkollee sirkaalee gariin beeku fa'a. Laakiin hojja namii achi kee jire representatiifiin achi kee jirte kan fa'i lallabdiif wanti hin akkan kee jirti bisaan hin jirani sagaleen hin jirtu kiiloomeetiraasii waltiin dhiyaatu dadeemanii wa barbaadan waan kan cufaafuyyuu chaansii kun akka malee muhiimu. Hojja duub namii achi kee jir kan ka waan dhib minaan beenne guddoo wanti tallee qarqaaruu hin danda'u. Tayyuuti koot yuutilleen woman barcumaan kee kunin yuutillee intette yuuti akkamtitteef yuuti taneen tidhalee awwanumtan wantu maaf straagoling tochiti yuuti kan yuutiin kun hojii siman hojii hin qaban iskuuliya sooman ya baraandatti jahan miira nyaatan politiciansiin dhuftee tumiiti shilingii 100 kenniteef been bangii fuutti ebeela rabsi been akkan ta'i karaa constructive hin tumiyani destructive tumiyan yuuti ta'e marcuftinu yookaan baraanda jalchiifte waldhaanti yookaan hin wahatti yookaan muleevi hojii hin qabdu ammoo yuuti tan hojja namii waliin walti qabee birtaahee isan maalii keessan maal feetan ata geessa soomti maalii kakkee maal feetan cufa walti qabanii maal feetan jedhanii project tokko lafkaanii project kanaan horii jedhaniini hojii dhibiyyuun barbaadanii nam dhibiille hojiiyyuun hojjettu atu projectiin qabda projectum kan irra fayyadi haawwante nallee minatti hojjessuun hafuuriin baafatti haawwante wanti isiin koelitee waan 15 ta'uuf jirtuuf ko sababu yuuti tana yoo ammoo yuutiin tunin isii waan isii oriit haawwante nallee hafuuriin baafatti an akka nam tokkotti akka amminaatti I think wanti an fastii qabaddu waan sun galatoomaa atini ammaan tan kuraa yaa'u ga'e guyyoom diqqoo tokkotaaf bultii dhibbaaleen geessise. Eegi duriitis hin dhageen dhiyootaan ammaan tana barcuma kan fedhaa ittiif gabbaafte maaf akkas cufchelle yookaan maaf akkas turtee ammaan tan gadhuufte. Galatoom asli
Ani 2013 illee waan kan yakajeel gaafa wanni kun gabbaati waan kan kajeelee gaafasi rabba naarisinaa fi abbaan kiyyin jira dhaqee abba kiyyaan taa'ee baaba waan kana kan kajeela advaisiin kan kemaan jedheen baabatti dhiqoo eegu waan kan hin laallaq onni kun hin qajeelle yoo siin qajeeltiin seentaa eeginaan jedhe eeginaan jedhee dhiqoonallee waan kan irra miil dhaabadde waan kan irra miil dhaabadennaan baabanuu wanni kaanunum deemtee walti gabbaanii layina pedhanii wafofoomanii achumaanii nalleen callis laakiin achi akkasumaan hin callifne naaf baabanii harka wal qabannee baadoo community tana aga dandeen cuftinu waan silaa yoo akka liidaa tochuufa malan cufa yaa tochine aga dandeen. So atin duraanuu yaadu sun hin qabde jechuudha. Duraanuu hin qabdaattis 2013. 2013 namni duwwaan ni yaadatu jari keen kan waa hammaatan fila siyaasaa ejju cufti yookaan durii dhiirsatti nam siyaasaa yookaan abbaa yookaan haadha malee intalli tokko tafulum tokko gabbaatee dhuftee kuree jettu hin jirtu faamilum tokko fayyir marti wanni kunin in qabata gaafa jaarsi rabna risnaa fi waliin timaaman du'ammaan tan ijoollee isaa tamaan tan of gabbaasee kuree jechuu jira. Rehema jaldeessa tamaan tana women repisiyoolle jettuuleen dhiirsii du'ennaa namaan tan kuree jette atillee namaan tan abbe lubbuu dhabennaa namaan tan of gabbaaftee kuree jechuu jirti. Wanni kunini jaarolee teessan sun irraa naaris faa barbaadatanii namni kura barbaadatu moo maaf ammaan tan of gabbaaftan? Hojjaan inni garkiyyaan inni majiibutan sii kenne ani kura naarisaan barbaadadhu. Wanti anin irra seenee fi waan durii abbaan kee waliin tochin kaan artochuutti hin jiru. Abbaan kiyyachi hin jiru. Alaafuu communitiin tulleeni akka reefu siin jedhe haadhi ilmaan guddistee school soomsistee ilmaan deebistee haadhu guddiste. So akka reefu siin jedhani school soomee guddadhee aga kiyyatti yaa'uuf jeengee akka namaatti ijoolleen qaba waan cuuf yaa'uuf ta'e amma taayimiin ta community tiyyaa jedhee gaddeebi. Ammallee gaafa abbaan keen jirullee rabbi isaan arisinna inni guddoo waan community tanallee dubbata. Waan garillee dhugaa abbootan teetillee irraa fudhata ammoo guddinoo jaana kan deebis wanni garii waanuma teetee fikirattee waan kana kamiin nam qarqaaruu danda'a. Durii baabaan kiyya kan tocha ujiinni achi lakkis kaanam anin fuudhee oofaa sana wanti an kaif uji baabanti duri baaban ki lakkis ka peace mission inni raddu arran peace sun yoo rabbna dhaqqabsis in achiifa yookaan radduwa tanaaf gabbai. So akkana naatiin project durii abbe waaqee beesa bilisinaa fi jalqabas sun obbaaf tafamaan tana akkasii hajjan ta'uune. Tadibileni wanni namni hedduu gaafatu qabbuun jaarsi isaa yookaan jaarsi isii nama jajjabaa jedhan nama inni nukura barbaadat gan 2013 mwalimu Abdub Diidaa rais ejjati. Guddoo jarriibee illee zayit jarriibee waan namni gartee inni rigateen eegee gad dhufee ammallee namni hedduullee dabre. Ka jaarsi kan keetii ammallee kiitii sun ammallee barbaadachuu jiru atillee namallee kiitii kan barbaadachuu jirti. So ati wanni ati jetteef durii abbe bunge yookaan jumbe nama hojjetan nama hedduun jaarsa guddoo fuul beekaa ammaan tallee jaarsan keetillee nama hedduun fila hedduutu fuul hin beekan. Suniif yookaan yaani beekumsi warra suniif ejjatti moo waanuma onne keessa qabduuf ejjatti? Maswaliin tun zayidassa anini yoo gar abbaa kiyyaa waan ani jedheef asitti. Gar dhiirskiyyaa naaf inni waan tafawuti barbaan inni keenya mizima qarqaaruu fedha ani kaawuntitii tokkotti qarqaaruu fedha yoo inni keenya mizima ka qarqaaruu fedha inni qarqaarsi kan argate kaawuntitiin tokkotti irri jirtiyyuu zaa'id irri jirti akkamiif irri jirtiif kaawuntii niitiin isaa kaawuntii tana dhufte ammoo inni guddinni galaanii ammoo guddinni garkeen kan gulyaa lakini sullee kaayennu innilleen nami cuftinuu waan dreamedhan objuu fi qaba innilleen objuu isaa ta gulcee qaba alleen akka qabballee objuu ta gulcee qaba nami waanum danda'ans inni president in danda'ans an qabballe woman reptan in danda'an alleen jalqaba akkanaafu teennee yaad kee walitti dabarfannee an akkam fedha ati akkas feeta yaadi kee yaada atillee nam miliyoona 40 kan yoo ati argatte saba
Allee nam keendiqa ka garmoo yali kan argachuuf barbaadu fedhadhe wanti nu yaadiyaat qabna wanti nu gargariit armatti itti gargar baane innilleen kiitii isaatiin dabre alleen kiitii kiyyaan dabreeftan ammoo si isatti nam beekaa yookaan mataa isaatiif kuraa argadhaa la suniiniif wanti onni tikee jirtu waan tafawutu wanti onni tikee jirti an akkam community qarqaar ka galati sirkaal kibaakii hin badine karaalleen wobbaasan am karaalleen qam kam karaa qabnu wanti dhibiin nuyi itti darachuu dandeen kam developmentiin qam developmentiin tun yoo gari iskuula laalti iskuulii kee lama sadii iskuulii lama sadeen sulleeni matokee odansa gabbaasutti hin jiru maaniif ikkaan maallimootii akkum maallimootaanii soomsisuu jiranii silee baasiin takkuma maaniif sun gadhuufti wanni chaangiya inaweza kuwa environment ile inachangia inaweza kuwa waan hedduutti chaangiuu danda'u ijoollee teentaa underperforming tan waan kana kamiin qarqaarraa waan kan maallimuu waliin gatteenne ministry tan waliin gatteenne county government waliin gatteenne tan cuf laaluu qabna an tan cuffaa beese qabaadhessanii kennu ani namoo allee mushaara hojjedha mushaara tan isanitti achina dhaabe san ta'u jesan na filattan isan achina dhaabe ammoo isanii agasin guut keleele dhaaniti ofis kana baye kan seene wakadhachuutu in guut tan itti guuta of beeka agilmiittiin qabatan itti beeka itti gabbay malee sababti dhiirskiyyaatiif gad hin baantan galata qabu omale fulaan namni hedduun hin beeka fulaan namni hedduun jaallat filatan nama hedduu waan ni yaadatu warri kunniin faamiliin tu waan cufaayyuuf hin feetii fakkaate maan hojja jaarsii kan kee keenya dur deemu fedha kaatilee war marsabeeti dur deemu fedha warkaan dhibii maal lakkiftan biititaan hojja isa waan cufu guurratan namni dhibiin ACA jechuu maalinaan ati namaan tan hojjatu women rep fedha ka jaarsii kan kee president fedha akka keenyatti silaatiin first lady had qara talafaat ammo jatin women rep dargate ed had lafata qarata jaarsi kan qabada gaaf duri waan ede na denti sadien yoo argate sadeenu first lady taate yoo tamantan kiti kan argate waan sun yakitu ana kan argatti county tena jirti jo plus yargayyo maane nani wajjane ni county rep argadde inni wani ka president argate wanti siin namira yakkitin jirtu kwa sababu nami keen ka ammantanatti uf gabbaasee am president jadid injir ismale yes nami dhibiin jiraate nami jechuu danda'a kwa sababu isan nam lama atinleen kan feeta amma nam kanaan feena atitti isun konseesa jira beetta ammoo inni akkasiilleen hin jirtu innilleen in danda'a uf gabbaas inni akka reefu sin jedhetti dream objuu isaa objuu san innilleen haguutatu nalleen objuuti yeen guutadha galata qabbe hello Stn yaa dhiyaad qoomite natti ateenu isan udha'uu jirta ani ni dabbaasoo jirmooti yan boodha'uu jira hayeen dhiyaad dabbaas dhiyaad salaam alaikum jedha isanii isulleen kalteen isullee qabballeelleen wa alaikum salaam ila isini jati abduu bidati nama wanne guddo nanga fadulle ninjiru isini akdira taate akdansa taate ayye isinu karana makana tun qabno nadeni akuma edana duma somo taate fakena omori taate dinjenne eduma naden ten ta fakapate dinak biya sanden karan jirtu isi darsille nanini rabbi sankarkari medani darsa walini atteira ejjate isi yaade ejjate isille wongosi omfi qabdi innileni waaqe henninna fikara nam khayla kawan ka yaade dina galif gabbaase nare ganne mata dirati isilleni yo kara inni re qabate rais adelle kara isille gurmumisa ya jirti yarki salle kara kamisa di karkarti salle qabate dinje akdanta qabdi akkana rabbi san gargaarina dudduubatti deebiin dura deebii sin jedha rabbi waan isanii hadanna edin dalilachu ayye galatoom dabbaas galatoom natilleen ka qoommi tan naasannise ayye nagaa waaqa keessa ol qabu suni dabbasu jirmooti embuudha waaqsi hadhate fulumtiyaa deebi'a malee kawaida keenya keessa hojjanami tokko ijjatu kaan dhibiitti support kennaaf
isanii lamaan ujar ka qabdan ammaan tan kampeenii time namaallee fudhata waqti tan fudhatee beeset natti fudhata ammaan tan isan hojii beeset cufu walla keessa ooftan namni cufti kampeeniyaa maaftuu isin sappootiin yookaan inni maaftuu isin sappootiin kura keessan filatu kuusi maaftuun deebisina. Galatoomii wanti nuyi kura hin gargar baasineef teennee akkuma faamilii waan kanaa sofne. Gaaf nu teennee waan kanaa sofne inni guddoo anaa barcuma kan barbaadin feene. Maaf hin fedhini inni barcuma kana dhiirti dhiiruma beektaa. Atini admina ta'uu malte taayee. Ana admina ta'uu hin malle ayyaa soome. Ani community ti qarqaaru fedha akka nam miliyoona 40 qarqaaru fedha nalleen community diqqoo sun qarqaaru fedha arma diqqoo waltillee yabuunellee hammoo ataatu sun garuu hin dhadhu walum galfatanii jennee anilleen paatiillee anilleen paatii tan jarii baatilleen paatii tan teetiin ce'ee waliin jenne armatti alleen paatii tiyyaan dabre innilleen paatii isaatiin dabre. Suni malee akka dhibii sappootiin illee naa'um sappoota. Yoo hawwa fedhamuun tanallee waan akkana fedha na qarqaaru waan jedhee natti paattii isaa keessa hin jirre na qarqaaru hin dhabu. Qarqaarsi ani inni isirraa fuudhe kan community tan deemu. Communitiin tulleen paatoof nam 40 miliyoonii ta'an. So tanaafuu isallee plus nallee plus so tanaafi akka arma gargari ba'an. Galato. Hello Stn. Hello. Hello Stn. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kongo TV tanteeti gaddeeffadha kun akka dasa walaa sa'uu dandeen. Ta gaddeebisa yee. Abba dureetti naan jedhani. Abba eenyu? Abba dureetti. Ayyee abba dureetti. Naa kuruusi dhawu jira. Ayyee. Adda qabda naga fuudha. Ayyee. Assalamualaikum edin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waa sadii si gaafachuu fedha. Ayyee. Taqaraa. Amesoma mpaka saizi anafanya PhD. Aye. Charity begins at home nani? Mani? Charity begins at home nani? Aye. Ijole tenta dubra? Aye. Tamuele tasahu? Aye. Aduanka nejini ta kwalsi amte? Ada mentorship? Aye. Wa iteni? Lambeso? Kwenda masabe moya deme nandi okapelu filaki. Aye. Sina kamale rudi? Short temper di? Nama yude mulan deti na jalan. Aye. Esisin gudate na short temper di sumbade mo sulle gafat. Aye. Tasadezo? Chamani si chamao demi. Chaman di si chamaki. Sera di si ni fetmo. Man for demi sent. Tiaga na odi. Galata wa badureti. Sawa ya sante. Kabu si David. Wa desas gafata nami on kan gafate na makdasa si bekse. Inisi kapenu da kenani intali araka dallantiere. Dallansun sun gaf daimu mamo yasir rabad mo badon qabdadan. La meso jaarsi kan ke paati dhibii hee jirati leen paati dhibii hee jirti atin yaad dhirsan keetii sun iyyuu gulin deemtu moo maaftu paati dhibii hee jirti taqaarata inni si gaafate illee atin guddoo tamaarti PhD ammaan tan tochuu jirta ijoollee teen ta dubraa ta dudduubatti lakkifti ta marsa beeti ta sololoo ta mooyele tan waan tokkollee qabatteefi. Galatoomii taqaaraatiin hojjaanaan see ta ijoollee teen na mentashippii. Ta mentashippii ijoollee teenna ta yuutii ta dubraa ta dudduuba tafsan cufa wal qubqabna walumaan hojjechuu jirra programs gaggariillee walumaan aansu jirra kanaaf kan jechuun fedhu kwa sababu wanni kunin it's not party politics itiniti so suni ilmaan dubra teenna harkaa wal qabna mentaship tochuufi jira wal qubqabna. Ta lammeessoo guddoo dallantii dhuguma sun waan ijoollee